Attahiyaattuun tatte taatiin salaatti keessatti akhriitu saxiix moo saxiixaa miti beekta? Kootta attahiyaattuu akki itti akhriyan baranna. Akkasum teessuma attahiyaattuu keessatti taa'ani akkamitti taa'ani baranna. Akki itti Rasuulkiin Rabbi sahaaba isa itti barsiisetti. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaat. Video tan hojja isiin si faayidde like fi follow tochuu hin irraafatin. Akkasum nam sirra afellee share tochiif maan ennaani nami waan kheerkii nam agarsiise akkum nam hojjateeti jedhan ajjarkiin isaa. Am gar video san dabars. Bismillaahi maqa Rabbiitiin ha jalqabannu. Tokkoffaa Attahiyaatu kara keessatti miila mogga bitaa kana uf jala akkan marsiteer teetta. Kanallee ol kaaftee fiixee isa sun gar qiblaa fuul deebista. Ba'da suni harki kana gudeedir keewwatte yookaan jilbir keewwatte. Kanalleeni kan lamaan asi akkan dhowartee ka jidduu kanaaf kana walta akkan kaphxee kanalle qiblaa fuul deebifta akkan. Ba'da suni iltatte lamaaniini qub kan ka qiblaa fuul deebisti kan laalta. Duub waan atettu Attahiyaatu kara keessatti. Attahiyyaatu lillaahi wassalawaatu waxxayyibaatu assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu warahmatullaahi wabarakaatuh assalaamu alaynaa wacalaa cibaadillaahi assaalihiin ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan cabduhu warasuuluh hagasuma akhri. Ba'da sun yootini Allaahumma salliillee itti darte waani mustahabba ka jaalatama. Duuba attahiyaattuu tokkoffaa hojja akhriite agas akhriite ol kaata. Ta lammeestoo keessatti ammoo ba'da attahiyaattuu gad akhriite armaan baafte Allaahumma sallee itti darte oofta. Allaahumma salli alaa Muhammad wa alaa aali Muhammad kamaa sallayta alaa Ibraahiim wa alaa aali Ibraahiima innaka hamiidun majiid. Allaahumma baarik alaa Muhammad wa alaa aali Muhammad kamaa baarakta alaa Ibraahiim wa alaa aali Ibraahiima innaka hamiidun majiid. Allaahumma innii a'uudhu bika min cadhaabil qabr wa min cadhaabi jahannam wa min fitnatil mahyaa wal mamaat wa min sharri fitnatil masiihid dajjaal. Akkas jettee ba'da suni du'aa'ii ati hin beektu ta dhibiillee itti daratta. Ba'da sun duuba Assalaamu aleykum jetta. Attahiyaatuulleeni akkasitti akhriyanii attahiyaatu lamaaniyyu nooci sunitti akhriyan. Tanaafi baradhi yoo taatin yoo karaa dogongoraatiin akhruu jirtee fi yoo karaa sahiihaa irra jirtellee Rabbiin irratti si jabeessee irra si qajeelchuuti. Akkasitti Rabbiin.